Yala hamma waan sitti agarsiisaa kottu amma bakka ta'u mana jiru ta'e. As bira deemiti kun achi seentee shaawurii kee fudhattee deemte okay. Haadha manaa qabda moo kam isa? Haadha manaa iman qaba haati manaa hin jirti garuu amma dalagaa jirti hin galle bakka dalagaati. Yeroo namni kun nama fayyadu maaliif ollaa kana as mana keenya bakkeetti? Mungkin as warra ollaa kana eetu barbaadu immoo mungkin nama keenya ta'uu noota yeroo siqee gaafatu laata? Mee gaafata siqee? Mucaa Oromoodha. Oromoodha. Wee Oromoodha moo Arabaati? Anu bara Arabaan seetiin si bira darbu jira warra ollaa kana eegumaa jedhee booda oduun si darbu nama keenya fakkaate ni gaafatu dhufe ati Oromoodha. Ee Oromoodha. Arabaan sisee sodaadhee tujjaarri kun diimaan kun Oromuma. Maal taate duuba ati maal teessites mana namaa si jira. Wee obboleessa kiyya taarika dhufeeti mana daldalaa akkasitti achi daldalli maallaqa kaffaluu jee achi jalaa daldalaa taarika akkasuma fakkaate haa si argamu. Bakka irra fudhameetiin yoo waan kanaa kunillee gabbeete achuma taa'u jira. Sin sodaadhee seera bira dhufte. Duuba nama maal eegi duuba si nama beeta nama beetu jira moo mana simu Nama takka hin beeku. nama hin beetu. Hin beeku haaree ammaan dhufeeti. Hayyee akkas egaa waan Oromoo keetiiti waan nu sodaatu hin jiru hojjaa godhu. Wayii kadhiyoo tana miiraan irraa buusuuf na dhiqeena tuma isan fakkaatte isaa. Takka illee isaan miti wanni duraan isa gidduu jiru waan anis miskiinuma akka keetiiti akka dhugara mana wanni takka wanni takka wanni shakki jiru gara mana dandeeti akkasitti kottu kottu seenni yoo fedhe waan bakkee jirtu sana bakkee jirtu seen seenitii taa'e suura. Obboleettii amma wanni uumaa wanni gaafatu hin jiruuti meeshaa kanas ofirraa lafa kuusiiti kun manni kiyyaas kana har'arraa gartee har'arraa eegaltee manni keeti manni kiyya keeti wanni sodaattu hin jiruuti amma kana manni kiyya jechaadha. Wanna jettu jiru wanni sodaattu hin jiru meeshaa kanas ofirraa lafa kaa'iiti. Lismaa illee fuula hidhatte kanallee ofirraa baasi manni kee manni kiyya mana keeti har'arraa booda jechaadha. Anis kaammaan tanaas hin namanne namichi gaafa dhiyoo taarika irraa buusuuf deemsa fakkaata. Takka illee wanna jettu hin jiru anis miskiinuma akka keetiiti uumaa wanni walcaalu hin jiruuti garuu ammoo hanguma san manaan qaba sirri jiraachaa malee waan biraa wanna jedhu hin jiru kanaafuu manni kiyya mana keeti akka mana keetiitti ilaaltee meeshaa kanas ofirraa buuftee kanas ofirraa buusiiti san booda meeshaa uffata sii kennaa uffata kee ofirraa jijjiirta amma miskiin. Gatteere. Uummata akka waan shakkitu hin jirtu. Amma ka'iitii ofirraa wanta kanallee ofirraa baasiiti. Deemi shaaworii seeniitii uffata kee uffata sii kenna uffata jijjiirattee. Hayyee kana. Tama akkam rabbi nutti fide har'a dhiiroo ulaa jala dhuftee gargaraa dhufteettu amma qalbii nama balleessuuf yoo maali dhiiroo. Ani kun amma abbaa ilmaati abbaa maatiiti. Akkam isii godha mucoon tun yoo akkana ilaalu nama ajaa'ibaan na fakkaate dhiiroo wayii. Nama suwaas ta'e. Mee waan hundaafuu waa dhuftuti ni eena. Nuti dhuftee ilaalaa isin. Bareeda taanaan hin dhiisu. Ah, dhuftee? Oho. Maashaallah laati gaafa akka ajaa'ibatti hoo. Maali ka beetaa namni karaa deemu kun waan hedduu bareennis fokkataa fakkaata beetaa. Oguu karaa dhufan kana hedduu namatti tola jedhaati. Namummaan akkana jiru kun oguu reef akkasitti shaara gubbatti argu. Raajii natti fakkaanne. Nuuf isin wayii fakkaatu isin warra Ameerikaa keessa jiru ammaan bishaan irraa dhufee magartu qaama kee guutuu. Bibbeen hundi kararra na fixxee. Laa amma kun amma wiisaniire. Amma tareebii isaa amma karaa irraa si bilisanii miti laala agartee hanganuma jijjiiramni namni ofii bakka maraa haa jiraatu gamnumatti irra gaariidha. Ee, Oromoon bakka yaa jiraattu huccumaatu nama godhani beektaa. Eegaa kanaafuu amma kun argitee har'arraayyuu eegalteetiin jirta. Yoo barbaachisaa hanga gaafa dalagaa argannuutti dalagaa ni seenta, dalagaa yoo barbaade hanga dalagaan argamtutti manni kee mana keetii ni turta mana keessa. Okay? Inshallah. Jaartiin teessoo yoom dhufti? Jaartiin tiyya amma turti, sa'a 11 dhufte halkan. Booda moo? Ni dhufti gaa. Haati manaa kiyya ni dhufti, amma garuu halkan keessa sa'a 11 dhufti. Halkani. Halkan yoo feete ni bulti, hin beekamu, guyyaa tokko tokko ni bulti, guyyaa tokko guyyaa dalagaan itti guddatu ni bulti, guyyaa kaan akkasumatti sa'a 11, sa'a 8, sa'a 9 fa'aa dhufti halkan keessa. Haa, biyya teessan taalaa tan halkan dalagani. Halkan yoo fedhan biyya kanatti halkan isin dalaganii guyyaa isin dalaganii uumaa wanni rakkoo qabu hin jiru, akka biyya keenyaati miti, halkan dalagama irra guddaa dalagan biyya kana. Duba mana ati manaan jirree bulaanas. Rakkoo hin qabu, yoo rakkoo qabu hin qabu, isin guyyaa feetiin dhufti guyyaa feetiin hafti waan ta'eef yoo bultillee maal rakkoo qaba, nuti obboleeyyan. Ani obbolummaaf hin dinne, Oromummaa obbolummaa waliin qabnaan niin sodaadha, kanaaf manaan jirranii deebi'a maal ijaaruu san jalatti. Duuba kan mana kiyya sodaateetiin yoo ala bulte akkamtu ala buluu barbaadda? Akkam nama godhan? Alli kaa yoo ana ka sodaatte ala akkamiin sodaanne? Mana dhalaan jirtu nageessa fa'a. Ani mana dhalaan jirtu wayiin beekaa, duuba ani mana qabu si geesse, mana biraa isa si geesse. Egaa naallee maarree naallee sodaatteetiin ala kan filattu taate amma ammoo waan dhuga bishaan sibiileetiin dhufa akkasitti itti yaadati. Yaa Rabbi, kan ganama mana keenyaa na baase, haadha abbaa kiyya duraa na baase, bishaan guddaa san naas baaste, taariba dallaalli na tumee maallaqa buusi naan jee, maallaqa sanis hin buufne, jalaa badee gidaara jala dhufe. Kan uummata san daran na qabate kisee ilaalan tujjaara fakkaata. Ani nama tujjaara miskiina jedheen jala dhufe. Garuu miskiinaas nama fakkaata, kun bishaan illee naa fide, huccuus bareedduu tana huccuu akkanaa biyyattuu wayiin takkaa uffadhee beeka. Nafa biyya keenya jirtu haa warra magaalaa yoo taate ni jiraani tujjaara tokko tokko. An maallaqa lafaa ammaaran jeetiin dhufe malee an silaa akkana se gidaara jala galanii takkaa namni maallaqa namarraa buusaa se wayin biyyaa fibbaa. Haa, isilattu rabbiin as na fide, dhiira gurbaan kun amma taatan kana jirti. Dhufee natti taphatu. Jaartiis akka waan takkaanii adeemu, dhiiroo akka biyya teenyaa sana wal malalani biyya alatti maallaqni dura jaartiin kun bareedaa ta'e. Maashaallah, mana akkanaa hin takkaa arkee beekaa. Dhiiroo maallaqa yoo ammaan tana jaartiin isaa dhufuu baatte yoo amma natti taphatee obsitti anaa takkaan heerume mee akkamiin kanaafuu miyaa rabbii kee naa ta'u kadhadha tokkumaan na cinaa dhaabbadhu, har'a manaa na baaste, haadha abbaa biraa na baase, nagayaan furmaata tokko naaf mee olaa deemu niin eegaa. Obboleetti, kun bishaan sibiileetiin jira. Bishaan dhugi, homaa wanni sodaatu takka. Shuufi, amma waan isin jechuu barbaade dhaamsa obbolummaatiin sii dhaama. Ani ilaal akkanatti sodaattee homaa waan namni waa si godhu hin jiru. Nama miskiina sodaa, nama hunda miskiina hunda yoo sodaatte booda waan biraa irra buuta. Atiin tun ilmoo dhalaati, waan biraa irra bu'uu dandeenya. Kanaaf bishaan dhugi. Waan biraa irra bu'uu waan dandeettuuf an nama si dirquu hin danda'u. Yoo na amante na wajjin teetta. An akka obboleettii si ilaala waan ta'eef yoo na amante na bira teetta. Yoo lakki sin amanuu jette Oromoon bal'oodha, gabbaatee akkuma amma reefi si haraarraa walitti dhufnee si fiide sana agarteemi akkasii fuudhee siin galu hedduu jira. Akkuma miskiinni jiru hedduu badaanis jira waan ta'eef dhaamsi Oromummaa fi dhaamsa obbolummaa sii dhaama. Feetu ni teetta, feetu ni dhiifta, bishaan dhugiitii. Ayyo. Akkasii isin jedha. Ana ammoo wanni irraa na shakkitu takka hin jiru. Ani miskiina obboleeyyan akka keetii qaba. Kanaaf wanni irraa na shakkitu takka hin jiru. Shakkine mana ati manaan jirre kanaan sodaadhaa barboleessa beeku. Maal shakkita, waan wanni irraa sodaatu takka hin jiru. Mana haati manaa hin jirre feetu anas bula, ati bakka biraa bulta, eessatti? Kanaaf wanni irraa na shakkitu hin jiru. Ani Mana dhalaa geessa. Hayyee ati manaa hin dhuftu eegee jetteefu akkuma obboleessa kiyyattiin si ilaalaaf marraa hin ta'a kalaas. Haati mana kiyya amma har'an dhuftu. Har'an dhuftu? Har'an dhuftu iftaan dhufte haati mana kiyya amma. Har'an bultii naan jettee amma reef naan bultee turte iftaan dhufaa naan jette. Eegee jetteefu hayaa obboleessa kiyya bakka buleetiin hanga ishiin dhuftu eegee dalagaanis biyya tana ni jirtii mi? Dalaga ka dalagaa hin cinqatiniiti atummaan taa'ee hafuura fudhadhuuti nama ta'iitii san booda deemtee dalagaa si naqan amma wanni cinqattu akka hin jiru. Hayyee kalaas akkuma obboleettii teetiin na laale akka biroon na laaline. Hayyee rakkoon qabu hayyee. Hayyee obboleessa kiyya eegee jetteefu maan ta'a gaajuma obboleettii teetiin laaltu na laale.